Guyyaa tokko ture hiriyyaan kiyya tokko mucayyoo takka ni jedha jedha. Mucayyoo tana wal fuunanii wal janaa jedhanii osoo wal janaa jedhan mucayyoon tuni isiin heerumtee dura jaarsa biraa qabdi, deettee silmoo qabdi. Gurbaa kanaan illee wal fuuna jedhanii wal janaa jedhan hiriyyaa kiyya kana. Osoo wal janaa jedhan gaafa kaan hin dhufaa jetteen isiin hin dhufa jennaan hayyee ni dhufaa jettee jennaan tole jedhee guyyaa beellamtee fi dhufuudhaaf isiin jennaan erga isiin dhufuuf jettee gabbahee waan tokko tokko bitaa jedhe. Waan tokko tokko ni bita jennaan ala bahee wanta garaagaraa waan akka aananii, muuzii waan barbaachisu mana keessatti bitee eeguudhaaf isaa qophaa'e. Ala bahee aanan waan garaagaraa kana bitee dhufe. Gaafa bitee dhufee mana seenanii waa nyaatanii waa dhugan dhuganii amma iddoo ciisichaa deemanii iddoo ciisichaa yoo deemanii mucayyoon tuni heerumee hin jiru jaarsa qabu jetteeni garuu isiin daa'ima tokko qabdi. Abbaa manaa kan waliin qabdu sanii irraa adda ba'anii jiran. Gaafa kana maaltu ta'e osoo sun akkasiin jiru inni aanan wanta garaagaraa bitatee dhufee wanta dhuganii maal jedhee qoqopheeffatee dhufe yoo dhufanii amma dhufee harmasii kana qaqqabee dudungatee harma kana harmi aanan ba'e. Gaafa harmi aanan ba'u hay dubbiin garamii jedheen. Ko aanan kun ka jiru maal goota aanan biraa na bachisiiftee sila aanan kanuma dhugaayyuu kanuma dhunnaayyuu jedheen. Isiin dura jaarsa sin qabu ilmoo sin qabu jetteen jennaan hin gaafa inni harkaan qabee harmasii kana aanan tottootu aanan itti ba'e inni booda ka maal jennaan kun aananii jetteeni. Akkasitu ture viidiyoon kun yoo isinitti tole like gataatii share gataatii rakkoon kiyya kan YouTube irraa na balleesse hojiidhaa fi rajaalaa viidiyoon keessa na ilaalamaa jiru. Ani fira yeroo kaanii malee fira gara viidiyoo kana na ilaaluu hin qabu. Kanaafuu yoo isinitti tole viidiyoo kana like gataa share gataatii dhugaa hedduu takka isin yaadee jira si yoo isinitti tole viidiyoo kana like share naa gataatii. Jum'aa gaarii guyyaa bareeda naa qabaadhaa isinin jedha guyyaan keessa naa bareeduu. Akkana isinin jedha viidiyoo kiyya irraa ilaalaa hin jirtanii hedduu takka isin komadhee jira. Fira yeroo lafichoo malee fira yeroo rakkoo dhabuu kiyyatti hedduu takka gaddee jira. Alhamdulillah homaa miti ka jiru waan jiru hin arga. Eganuma isinin jedha viidiyoo kana like like gataatii share share gataa hunduma keessanuu guyyaan keessa naa bareeduu. Jum'aa gaarii isinin jedha. Bye bye.